Hello, hello, nageenyi Waaqayyo isinii haa baay'atu. Obboleewwan koo, jirtu? Fayyaa keessanii nagaadha? Jirtu isin nagaadha? Nagaa jirtu? Jirra aboo, galata Waaqayyo, baga jiraattan. Subscribe godhaa, irraa addisii. Wali jiltan immoo like godhaa. Baga jiraattan, akkam jirtu? Ramadaanni maal fakkaata? Soomni maal fakkaata? Akkam jirtu? Mee fayyaa nagaa keessanii? Jiraan, galata Waaqayyo. Obboleettiin keessanii har'a babbareedee fataa zanaa isinii jedhee dhufee jira. Waan dhufee jiruuf illee isinitti himaa. Maal bareeddee naan jedha, gana tottosha illee kan biraallee isinitti deebi'a. Har'a diida dhaquufidha. Iddoon dhaqu hin beektanii, isinitti hima. Garuu yoo isin like sirriitti naa goota isinitti hima. Yoo isin subscribe gootan warra haddisii isinitti hima. Akkami, makeupiin kun natti baay'ate? Kan biraa maanni? Kuuliin kun natti baay'ate, akkami? Baga jiraatta isiniin jecha ani jira, obboleettiin keessanii. Anillee herreguun naqu har'a, garuu nama wayii misaadhaaf galaa. Maaliin godhaani beektu? Namni wayii misaadhaaf galaa, uffadhee shaarbiirree uffadhee bareedee maal jedheetanii, maal akkan godhu beektu? Soorsaan dheengaddaa ximiitiin sii bitanaan jedhee deemee shankoora akka inni bitee dhufe agartaniitti. Shankoora bitee dhufee prank na godhe, na aarsee. Mooqa amma yoomitti dhuddaa shankoora nyaadhu si fayyisa jedhani jedhe argitaniittu, comment keessanis argeera. Asumarraan comment bareedduu ishee naa barreessaa. Warreen yaada qabdan yaada keessan ibsadha. Like naa godha, subscribe naa godha, shareiin isin rakkisu akkuma beektanu. Har'a soorsaa namni daadoo isaa hin deeffanne eenyudha jedhe jira. Abbaan mana fayyoo jaldeessi daadoo isaa hin deeffatu jedhe. Kanaafuu ani immoo daadoo koon deeffadha. Akkamitti deeffattaa naan jedha. Amman godhaaf. Maaliin godha beektu? Inni misaadhaaf dhufa. Mucaa kana baadhu, ani diidan deemaa han jedhaan, eessa dhaqxaa jedha. Obboleettii kiyya tokkotu "Kottu shoorbaa naa hojjedhu, ani soomarra waan inni ooluuf dadhabeen jira, shoorbaallee saambusaallee kottu hojjedhu, keessummaan natti dhufa" naan jette. Obboleettii misliima gooddanyaa misliima tokkoon qabaa, ishee biran deema. Hin beektaa ta'uu ebeluu biran deema jedhaani. Mucaan aannan hin qabu, hin baata ta'ee hin baatu ta'ee waan inni godhu laallaa. Akkana godheen maraachee misaa dhoowwadhe, prank godhaanii. Kanaafuu naa hordofaa isiniin jedhaa, amma dhumaatti nu hordofaa isiniin jenna. Asumarraanii akkanatti uffadheen jira, agartaniittu. Kuniif kun walirraan deemadhee yaada. Amman godhaafi, amman godhaafi, amman godhaafi, amman godhaafi, amman godhaafi. Amman godhaafi, amman godhaafi, mucaa baadhu, ani baadhu, ani fuudhee deemu jedhe. Amman godhaafi, amman godhaafi. Fakkeeffadhee sanii jechuudha kaamma. Akkuma waanii wayii moonee irraan immoo ba'uu jalqabe jechuu jalqabe. Akkamittan toshadha seetanii? Hin beeka, labboon hin beeka. Akkana godhadheetan. Sorry, ishii waan biraa miti, ani prankiidhaa fi jechuun amantaa keenya tuquudhaaf uffata akkanatti uffatte minaamin booda akkanaan hin jennu. Comment keessa wayyaa moonee irraan bo'aa jira, maaliin godhama? Akkana godhadheen eegaa, yeroo inni dhufu maalin godha beektu? Ruuttaanuu akka ishiin tattaartu argitaniittu miti. Wayyaa moonee irraan bo'ee akkamittan toshadha? Maanii naa toluu dideebisuu. Aboo, amma toshadhutti nan toshadhee walitti deebinaa. Silanuma daawwadhaa. Yaa, toshadhee akkana godhee. Akkana, ayyoo, ammallee naan taane. Akkana sirriitti hin taane, garuu waan ta'uu dideef isaanuu beeka. Qabattoon na lacabe, ani asitti qabsiisan santu nan qaba ture. Isaaf na lacabe, mimmini amma akkami? Ayii, naan taane ture, maalan godha? Masaawutiin laaladha bukkeetti immoo. Ayii, ammallee naan taane, maaliin godha, maaliin godha? Qabattoon na lacabee, dhugaa dubbachuuf hin jira ture. Ayii, ayii, laastikiidhaan immoo namaan ta'u, maaliin godha? Ara mooneerra, sorry, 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 mooneerra. Akkana na baadhu, naa baaru sana durara. Zim jedhi mooneerra, sagalee kan kee dhagaa warra kan warra keetti mooneerra, zim jedhi, zim jedhi. Ammallee tashachuuf hin jira, amma tokko. Amma tokko. Sorry, dhiifama naa godhaa, amma mucaan elaa bo'aa jira. Dafeen tushadhee deebi'a, maal na wallaalee noo, yaada koo, yaada koo, yaada koo. Mucaa koo zim jedhi kaa ufaanuu nan dhufaa. Ammallee xiqqoosee. Isti xiqqooshii naa deemeera dhiyyaada. Namni qabattoo san tun irraa cabee malee tooni jiraate nasitti qabsiifata mukaa suni mirxii ture jechuudha. Akkanattan eegaa waan inni jedhu wajjumaan laallaan eega. Dhufaa jira, dhufaa jira. Barreen koo akkaa jira. Dhufaa jira, dhufaa jira. Na eegaa. Kaameraan koo qulleeffanne dhiiba. Way, Yaa, mee soor. Nagaa ooltanii? Nagaadha. Akka Ayyuma. waa inni shirri guddeettanii isa deemu baatanii Shirri guddee akka achi taa'e. Akka nama durbummaa akka nama sargii dhaquudha keessatti kaakkaatanii kan jedhu. Sargiidha kaamarra yeroo kanan beektu yeroo kun koo waan baay'eetu jira ija kana keessa. Maa inni manni maa qoqqorraa? Maal ta'ee qorraman? Faayidaa jecharee misaan? Misaani kaa. Hin jira kaaman. Jira. Naan baalamma nyaannee qurxiyyoo. Mucaan qo'amu boo'emu? Ee. Aboo kaamarra yoo boo'e. Maal? Nan beele. Nan beele nyaattee baane? Boqa. Boqa bayii boqa. Maal taate? Maal taate? Eessa deemuuf yaadde? Maanni eessa deemuufi? Maarraqa qayyarattee shir jennaan waan. Qayyarattee shir jette? Herrega dhuftamu. Ee, diidaan dhufa. Amma maal ta'e beektaa? Diidan naquuf diida naquu yaadeen jira. Kanaafuu amma dhufuti takka taa'e amma bakka yaada maal hojjetaa ooltee dhufte meetti natti. Maal hojjetaa ooltee? Bakka. Maal jechuudha? Ati an diida dhaqeen dhufaati. Bakka sorry, sorry, sorry. Mucaa kana qabee mana dhufutti. Eessa deemtaa? Mucaa maal taate? Eessa deemtan jedhe? Erga naqaree yaadeeni. Kanaafuu mucaa sii dhiqee maal jedhee sii bareechee jira. Qabina eegi. Boochisee nama deebi'ee dhufutti. Eessa deemuudhaaf hin jedhe? Deemtaa maa inni eessa deemuudhaaf ati mucaa qabinaan dhufaa siin jedhe waan eessa deemuudhaaf. Hojiin deema kan. Hojii yoo deemte hore misaan qopheessine iyyuu ani sirumaa. Erga ganamaati rifeensa miicadde maaliin jedhee hin qopheessine misaa mucaan diddiqee maal jedhe. Kanaafuu. Rifeensa miiccachuun misaa qopheessina. Ee, kan mucaan baadha moo misaan hojjedha moo rifeensa miicadha nan dhiqadha. Kamtu dursa? Ina fakkaa qursii nyaatne irra miti reemaa gaaf tokko yoo fi misa godhati. Gaaf tokko misa yoo fi maal koo qabama. Mucaan kun erga dhalate guyyaa tokko midhaan nyaatee beekaa? Kas taanaan deebii hin jettu maal gochaa? Eetti deebitaa? Hojiitti gara. Eetti deebitanii sitti dubbachaa jiru dhaga'amaa jiru. Kaameeraa. Mucaan harma hodhaa jira mucaa sitti kenneen dhaqaan jedhee bara. Nageenye. Eessa dhaqxaa? Iddoo naqummaa sittan hima. Kanaaf achi deebi'ee oonaam jedhee misaan qopheessa. Waan achi immoo bakka misaan hafu har'a. Misaan irraa hafu kumatti na eegi. Maa? Hafuura si kutama? Misaan hafu. Ee, misaan qopheessine misaan hafuuti qabi mucaa. Mucaa keessa qabadhu misaa keessa. Mucaa kee qabadhu. Ani uffadheen jira akkoo. Namatu na waameera. Eessatti si waamu? Iddoo itti na waaman uffanni koo sitti hin beeksisu. Warra eeguu dhuftee dhaadha uffatarra. Sitti hin beeksisu uffannaa kun akkamitti akka uffatamee jiru. Maaliif akka uffadhe hin beektu? Naan galle jechuun kan uffatarraa moo? Ani ammaa mucayyoo tokko na waamee jira iyyuu hin beektaatu. Uffatarraa moo hin jiru? Uffatarra homtuu hin jiru. Barreeffamni hin jiru hin jedhe. Dhageesse, mucayyoo tokkotu na waamee jira. Kootuu shoorbaa naa hojjedhu, keessummaan natti dhufaa, saambusaa illee naa hojjedhu naan jette. Eechatti. Mana ishiitti. Eecha mucayyoo. Mucayyoo musliimaa tokko goddanyaa koo. Achi caffee iddoo duraan turre jechuudha. Kanaafuu ishee bira naqee dhufaati mucaan kun akka hin boonye mucaarree baadhu amma galgalaatti. Hoo hoo waa'ee sokkii miti mucaa baadhu. Mee machi hin jedhe. Hara baakki hoo baadhu. Mucaa. Mucaa baadhuuti hojii naaf warra bakka hojii kee badaa kamtu wanti ni jedhe. Ta'an olii dhuma nyaan jenne ammati. Mucaa seeraan qabiitii bakka annan deema. Waree gadi waree jechuun booda isa. Maal wareedha miti mucaa akka aduutti irra hin baasinii mucaa akkatti seeraan qabiitii. Fayyaan qabdu. Fayyaan qabdu maani baadhu mucaa fayyaan qabdu maani fayyaan qabdu. Eessa deemtan? Fayyaa qaba nan uffadhee jira kunoo akkam laal mi fayyaan qabu jira laal laal caammaa adii sun eessa jira sanaa kan bee manuma kana qulqulleedhuma mana kanaa kana. Sitti narraa bareedee mitiira soorsi. Akkasiin deemtaa gubbaa? Soorsi. Mucaa baadhu deemi akkasii. Mucaa maaf baadhee deemaati maal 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 na hojjetta? Mucaa baadhu deemi. Dhumaan hojjedhuu fi bar salaaxa shoorbaadhumaa fi intini bichaan hojjedhee fidu. Aadaa mucaa fuuteen deemtu irra ture. Hin fuudhuun jedhe baadhu na eegi maal fuuteen deemtan guyyaa meeqa baadheen oolaa miti kophaa koo. Sa'aatii gimmaasha baachuu dadhabde amma sa'aatiin meeqadha? Hin beeku. Silkiin nu jira. Sa'aatii gimmaasha baadhu na eegi. Dhageesse? Hin beeku siin jedhe. Hin beektu jedha komi shankoora kana nyaadda ati hin beektu miti? Hin beektu ati immoo hin beektu. Goora. Jechuun nyaaddee deema qaamsaan mana jiru sila. Warra daakun jisibe. Dhageesse soorsa mucaa kun akka boonyee laal mana dhufutti siree. Sitti eegini. Maal sitti mee? Mucaan bu'aa jira ammoo. Dhibba atta kaa ol qabadhu. Hoosi maal akka dheree himma kee aannan bituu fidiifte. Hora naaf ullas kuma ilkaani. Haa ilkaanuma bichaan irraa laa cabsees kenne nyaadhanatu. Ilkaanuma na ila nyaachuu fi miti ilkaanuma. Indee mucaan kun naa fuuqa. Maali dhibboo shan qorichuun naa nyaatamuu dide. Bakka hafu nyaadhu na. Antee duddeemu araqee duddeemu. Maali dhugaa maal jechuudha argee duddee. Mucaa gateen deemachaa jirta hanga. Hin baatta kaa mucaa naatee miti shaarbiin koo. Soor. Mucaa kee ururfadhu baattadhu. Kanaafuu chaa lafadheera barsaa barsaa bichaa naafe. Dhahaa mukaa tana. Maaltu na dhaa? Uffati naafee siin jedhe shaarbii maaltu na dhaa? Maal na dhoksama? Uffadhee shaarbii naatee? Maree marichaa ta'i. Maaltu naa maree misaa misaa ta'e na jedhu misaa danda'u shiroo hojjedhu neegi bakka shiroon barbaadeenatu. Yeroo hojjetee si eega sorsa. Ee shiroo hojjedhu neegi maal sitti bareemaa warqii kamtu sirraa arjaa? Maal haasaa? Borsaan ee jira. Akkam kottee si yalaan dhoofne. Eh? Akkam kottee si yalaan dhoofne. Deema si. Soorza borsaa kana wajjin hin bareeda moo gurraacha wajjin bareeda? Maal na laaltaa kana wajjin narraa bareeda moo isa gurraacha fudhadhu hin jedhe kana wajjin maal ta'u bareeda? As laali. Soorza. Kamii wajjin bareedan jedhe. Akkami? Dhukkubaa irraa. Ay nagaan qabaan akkami kana wajjin masa gurraacha wajjin bareeda. Ciao bakka. Maal na laaltaa sagal. Gaafa na fuute nan laallee. Mucaa Mucaa baadhu ka maali mucaan? Mucaan irraa fuudhi. Mucaa fuudhi. Ani Ee koon irraa fuudhi siin hin jedhe. fuudhu. Bakka nan deema ani guyyaa ani baadhaan oolaa miti mucaa. Baachuu dadhabdee guyyaa tokko. Woy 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 woy. Koon irraa fuudhi mucaa. Kamiin wajjin bareedaa borsaa kan wajjin naa bareedaa. Akkamitti baadhu laata akkamitti deema. Mucaan tokko mi'a boo. Irraa fuudhi warri biyya. Arbokki. Narraa fuudhi. Mi'a boo mucaan kun. Baadhu qabadhu baadhu. Woy woy woy. Baadhu nan deema nu kaa'i baadhu ligadee mana kee. Mataa isaatti uffata deebisi. Massaawwatii keessatti na fulaalaan. Ish. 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 Daandilaan koo irraa nan bade irraa fadhee ta'u. Chaa baqa. Ay daandilaan irraa fadhee. Na laalta haa daandilaan irra qabette. Maal laalta haaraa sitti deema. Mucaatti ni himmami. Moo maraatte gattaa. Maraataa harta. Narraa bareedee akkam. Akkami sin jedhe boo uffadhee uffattee uffanni koo ta'e. Chaa baqa shiroo. Mucaatti ni himmami siin. Shiroo jedhu eegchaa. Injina qaba loo argite. Akkas hin dhoofne dhahaa mukaa. Qabamte immoo qabamte maal la dhoofte? Qabamte immoo qabamte qabamte immoo qabamte. Nan dafqee yommuu tottashadhutu laaliqatti qal'aa'ee dafqina irra yaan. Maalli uffanni kun lafa natti dheeratee lafa narraa haaraaye? Ee jedhee mufiin jedhe. Eessa deemuufiini mucayyoo san isin jedhe biran deemaa kana. Qalbii dhiisi. Yoon ta'u. Mucayyoon ta'u gurbaa wayii biran deemaa. Akkasin jettu deemi coottee. Gurbaa wayii bira deema. Akkanatti uffadheen gurbaa bira deema. Faayidaa maal qajeelte ture? Maaliin qajeelere maal deessaa? Hariisaa qajeelte moo? Harkaa sitti haa budoo. Akka bittaa softaati baala kee. Nan deema siin jedhe naman na waame irratti. Eecha misaan? Misaa shiroo hojjetadhu qamaala guyyaa tokko misaa mana afeen ta'u moo? Maal odeessaa? Maal na laaltaree maa? Obna raffisee mucaa. Hin raffisu maa ati baadhu taa'ee amma hin dhufitu. Amma galgala malee amma isaan faxxaranitti hin dhufu. Sa'aatii 2tti nan dhufa. Sa'aatii 2tti? Ee, sa'aatii 2tti nan dhufa taa'e. Maal gochaa dhuftani? Maal gochaa dhufta? Mucaa si rakkisa dheen dhufa maal gochaa dhufta? Ilma buluure. Kanaafuu waan si aarsu hin jiru mucaan rabnaan shiroo hojjetadhu kunoo istoofiin mana jira. Shiroon qodaa isaa keessa jira. Zayitiin mana jira. Shunkurtiin jira. Amma sin Ee! akkas sin Nadhaufi. Ee bareeddaa. Qabamte immoo qabamte qabamte immoo qabamte. Qabamte piraanki taatetta piraanki piraanki. Gada maalla goote aximiitiin naa bite naannaa aximiitiin siin bitu shankoora si fayyisa nyaadhotti miti awwaaffalan deeffadhu seete. Misaa nyaatta amma nyaatta amma nyaatta amma nyaatta amma nyaatta anuu eessayyuu dhaquuf miti. Eessayyuu dhaquuf miti eessayyuu dhaquuf miti eessayyuu dhaquuf miti. Naariin sinaariin sinaariin naariin dubbadhu dubbadhu dhaqi nagaa gaafadhu achi garagali. Hin argine kaameraa annaa seente. Sii godhe moo siin goone sii godhe moo siin goone sii godhe moo siin goone. Sigole moo singole sigole moo singole. Dandeeru taaluma. Sigole moo Taala silaallee. sigole moo sing. Kaameraa si fuuldura dha nagarre. Maali? Achi ilaali kaameraa fuuldura. Sigole moo Sii godhe moo sii godhe. Sigole moo. Lakkisii wayyu qabamte moo qabamte. Dhuma sii godhe. Anillee sarquu miti ta'oo ati ammasuma kana aarta. Mucaa isaa baattate kunoo ta'oo mucaa isaa baattate. Nagaa gaafadhu booda na dhoofta. Nagaan gaafattu. Mucaa xo'ee jira inni. Qabamteetta moo hin qabamne ree? Deeffadhe moo hin deeffanne ishii gatii koo? Maali gatii maali? Gatii eengaddaa shankoora naa bittee na aarsite. Deeffadhe moo hin deeffanne? Misaa tokko qopheessiin si eege. Gaddaatii shonkoorra ammas. Laakki shankoora illee dasiisati bitte. Kaleessa naa bitte. Deeffadhe moo hin deeffanne misaa toora hojjetii si eeguu kootti? Eh? Hin quufte maal sana. Deeffadhe moo hin deeffanne hin jee gatii? Iyyee reedihte. Deeffadhe moo hin deeffanne gatii koo? Akkasumatti naare kaanis ilaalla akkamatti naare ture gaaf sana ishii. Akkamatti naare anis. Wayne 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 gatii koo hin deeffadhe gaa hin deeffadhe malee gatii koo. Gowwaa irratti tapha gatii. Gowwaa irratti tapha gatii. Nan deema jedhanii si guggube moo si hin guggubne. Maal sitti dhaga'ame dafi dubbadha ishee. Soorsa. Ahaa. Kan kana caalu piraankii taata dubbadhu dafi. Era kan kana caalu. Eshi isinin jaalladha kabajamtoota keenya. Waan amma ammaatti na wajjin turtaniif hedduu galatoomaa. I love you so much my habibochi. Okay? Deeffadhe amma deeffadhe resource. Viidiyoon biraa immoo walitti deebinutti nagaan nuu turaa.